Obboleeyyan kiyya kabajamoo fi qaqqaalii warreen garee Zoomiin barnoota keenya tajwiidaa hordoftanii fi warreen liveiidhaan sagantaa kana kallattiin Facebooka irratti hordoftanis, baga nagaan dhuftan jecha. Darsii tokkoffaa keessatti kalee seenaa sheeka keenyaatii fi waa'ee kitaaba kanaa takka takka dhuynee, mata dureelee isiitirraa illee taatu keessallee gabbuu baannu irraa dubbachuun keenya ni yaadatama. Har'a insha Allah kitaaba Tajwiidul Mutawwar jedhamu kana juz'ii duraa isaa ni jalqabnaa jechuudha. Kitaabni kun akkuma arguu jirtan maqaan isaa Tajwiidul Musawwar jedhama. Eenyu akka kaa'ee irraa dubbannee turre. Juz'iin tokkoffaa isaa kan tana nuti barachuu deemnu kanaa jechuudha. Muqaddimatul kitaab ja'a. Kunoo bakka amma arguu jirtan kanarratti muqaddimatul kitaab ja'a, dursituu kitaabaa jechuudha. Akka afaan Oromoo irratti seensa kitaabaa ja'aniin san jechuudha. Waan seensa ja'anii durarra barreessan san kitaabnilleen ni qabaa jechuudha. Waan kitaaba dursee akka waan kitaaba kana keessa jira gabaabinaan laafisee akkanii fi agartee waan kitaaba kana keessa jiru si hawwisiisu yookaan waan kitaaba kana keessa jiru siif laaffisuudhaaf jecha gama duraa kanarratti muqaddimatul kitaab jee kitaabni cufti ni qaba. Dursituu kitaabaa jechuun muqaddimatul kitaab jechuudha. Bismillaahi arrahmaani irrahiim. Bismillaahi arrahmaani irrahiim jechuun maqaa Rabbiitiiniin jalqaba. Arrahmaani, Rabbii rahmataa addunyaa irratti nama cufaafuu, kaafiraa fi mu'minaafis, ka isa gabbaruu fi warra isan gabbarreefis, beeyladaa fi bineensotaa fi waa cufaafuu Rabbii addunyaa irratti waa hundaafuu rahmata godhaa tahee jechuudha. Arrahmaani kan rahmanni isaa waa cufaafuu wal gahu jechuudha yookaan. Arrahiimi jechuun ammoo kan rahmanni isaa mu'mintoota qofaaf guyyaa qiyaamaa godhamaa tahee jechuudha. Rabbii rahmanni isaa addunyaa irratti waa cufa wal gayaa tahee fi rahmanni isaa guyyaa akhiraa mu'mintoota qofaaf qophaawaa taheeni maqaa isaatiin kitaaba kana jalqabnaa jechuudha. Kitaabni cufti gaa bismillaahi irrahmaani irrahiim jeetu eegala. Bismillaahi irrahmaani irrahiim jechuudha wanni kitaabni eegaluuf, Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam cufti waanii fi agartee kitaaba waanii fi bismillaahi jedhamtee hin eegalamne cittuudha jedha. Kanaaf san jalaa bahuudhaa fi bismillaahiin eegalaa jechuudha. Akkasuma ammaas bismillaan eegaluun barakaadha qabdi. Akkuma Rabbiin keenyaa Qur'aana bismillaahi jechuudhaan eegale, wanni cuftinuu bismillaadhaan eegalamuun barakaa qabdi jechuudha. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin jedha. Alhamdulillahi, faaruun kan Rabbiiti. Rabbil Aalamiin, Rabbii caalama cufaa kan ta'e. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin jechuun faaruun kan Rabbiitti, Rabbii caalama cufaa kan. Caalama jechuun maali jennaan, kullu maa siwa Allah huwa caalam. Wannummaan Rabbii malee jiru cufti isiituu maal jedhamti? Caalama jedhamti. Dachii, samii, arshii, kursii, ilma namaa, beeyladaa, jinnii, bineensa, wannummaan Rabbii keenya malee jirtu guutuu guututti caalama jedhamti. Rabbii caalama kanaa baanaa jechuudha. Rabbil caalamiin. Alhamdulillahi, faaruun kan Rabbiiti. Rabbii caalama kana cufaati kan ta'e jechuudha. Rabbiin sunuu kan caalama kana hundaa kan ta'e jechuudha. Eegaa akkas jee faaruu Rabbi irra dhangalaasee booda, wassalaatu wassalaamu, rahmataa fi nageenyi, calaa sayyidinaa Muhammadin, calaa sayyidinaa wa nabiyyina, gooftaa keenyaa fi nabiyyii keenya Muhammad irratti haa jiraatu jedhe kadha jira jechuu. Sheetichi akkuma aadaa warra agartee sunnaa fi salafaatti Rabbi irratti rahmata buusee, Rabbii keenya faarsee, eegasii nageeyaa fi rahmata nabiyyi irra buusee kitaaba jalqabu jira jechuudha. وعلى آله، آلii isaatii fi، وأصحابه أجمعين، sahaabota isaa cufarrattuu nageeyaa fi rahmanni haa jiraatu. وعلى آله jechuun aalii isaa bifa lamaan fassara. Aalii isaa ahlul beeyti jedhee warri fassaruus ni jira. Aalii isaa jechuu kana. Warri aalii isaa jechuun ammoo namni isatti amane cuftinuu aalii isaa ja'amaa je'eellee fassare ni jira jechuudha. Kanaaf hiikkaan irra wal gayaan aalii rasuulaati jechuun namuma diin rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam fudhatee itti amane cufaatutu aalii rasuulaa jedhamaadha jechuudha. Sahaabaa isaatii fi aalii isaa cufarrattuu nagayaa fi rahmanni haa jiraatu. Kan booda ammaa ba'du eega waan dubbanne maayikii cufadha. Ammaa ba'du maayikii cufadhaan jee Samiira maayikii cufadhu. Ammaa ba'du jechuun eegaan rabbi faarsee nabiyyii kiyya irratti nagayaa fi rahmata buusee aalii isaatii fi ashaabaaledhaanillee wal gahe wanniin jechuu deemu jechuudha. Dubbii jidduu fidatanii dubbii biraatiin itti dabranii jechuu ammaa ba'du jechuudha. فهذا كتاب التجويد. فهذا كتابني كن وخاو خنو تما برتشوف ديم نكون كتاب التجويد المصور، كتاب تجويد المصور جاء، كتاب مكان إسا تجويد المصور جاء مجا أين يوتو خنها سوا أبا كتاب خنو تدبني دكتور أيمن رشدي خنجام. أقدمه لأهل القرآن ور قرآنات فين إهيسا، ور قرآنات فين إهيسا جاء. سائلا الله من درسنين كان نجت ور قرآنات فين كان نجت إهيساتين كان نجت. سائلا الله ربي فوقتها هالان تهين عز وجل جبات قدته أن يجعله أكا ربي خلتها مال كتابة خنا أكا ربي خلتها سببا أكا ربي خلتها لتسهيل وتوضيح دراسة هذا العلم، لتسهيل لافتسو في وتوضيح إبسا كتابة خنا لافتسا في إبسا بكمسا تجويدا خنا أكا ربي خلتاتين إهيسا جا ورا قرآناتي الرانسي بديبيا. كتابني أما نتي برتو جركن كتاب تجويد المصور جاء وجاء كتابان كتابا أنين إهيسا يوقاو نين كنا نين جيسا ورا قرآناتي في كتاب خنا قبيسي خنا جا ربي خيا خدتا أكني في ربي خيا ناف قدو سبب مال ينن سبب لافسو في إبسودا علمي تجويداتنا خطاب خيا خنا كنا بقول ربي خدتاتين إهيسي خنا في جاور قرآناتي أكسما وجنغا وقد حرصت أمني سيني وقد حرصت دبنين بولولي جهدو فيه كتاب خنا خيسة هدون بولولي على صحة المعلومات بريفما يقاهو كتاب بنين واي تجويدا الرافور الأسون هدو صحيحته سارتي هدو رام بولولي جا كتاب بان الرافور كتاب خنا ولتي أبي علمي لين ولك أبدي كتاب خنا خيسة خاه علمي صحيحته إزيرتي هدو رام بولولي ودقة التعريفات أماس أكانين بولولي لا في سوداف تعريف غرغرة أكا إسين نما فقلتتين هدو الرتي بولولي جا ومزجت بين علم التجويد نيلاك يجا أماس بين علم التجويد القديم علمي تجويدات دريفي وشيء من حقائق علم الأصوات الحديث قري وهي علمي أصوات جأمتي بكم علمي صوتي لا تنيرو أمان تنا وفيزياء الأصوات بكم سما سجليت بكم سيدلو بكم سجلي خنافي علمي تجويدات دريفي بكم سجلي خأما خنان والاتلاق إيجا واتك اتلاق إيجا مستعينا غرغر صفتها هالان تهين بالرسوم فكيلي التوضيحية الدام بافتوتات تنانين غرغر صفت لجا بكم علمي تجويدا تدرسني في علمي صوتي داخل ما خنا وللاك إيه أكنا ما بقولوا قروا داف كنا ما بقولوا قروا داف مالين قد نين غرغر صفت لي فكيدانين غرغر صفت لجا بالرسوم التوضيحية فكي نماف إبسطو تاتي والبيانية نماف أديسطو تاتي. Li'acdaa'i nutqi, humna dubbiidhaa tan namaa ta afaan kana keessatti namni ittiin dubbatu san ta namaaf addeessituun fakkii akkasiitiin gargaarsifadhe. Wamaa yatacallaqu bihaa, ammas waan humna dubbii kanarratti rarra'u waanii fi cilmii tajwiidaa kanaa wal qabatu kabiraallee bifa fakkiitiiniin deeggaree gargaarsifadhe. Maaliif jennaan namaaf ibsuudhaaf jechaa jira. Wamuwazzifan, ammaasillee gargar baasaadhaa fi addeessaadhaa haalaan ta'e, bil alwaani, bifoota adda addaatiin haalaan adda baasuun jechuudha. Kaniin bifuma tokko qofaan hin barreessine, kaan bifa magarroo, kaan bifa adii, kaan bifa gurraacha, kaan bifa diimaadhaan akka namaaf galutti adda babbaasaa haalaan ta'eenii jira. Fi abrazi ba'di al-masaa'il at-tajwiidiyyati, irra mumul'attuu fi irra addaattuu keessatti, mas'alaalee tajwiidaatirraa irra mumul'attuu fi irra gurguddoo keessatti bifa yookaahuu fakkii qalamaan fayyadamu keessatti adda godhaa haalaan deemuunii jira. Watamyiizihaa an ba'di, tabiraatirraa adda baasuudhaaf jechuudha. Cilmiilee jajjabduu qalama barreessuun yookaahuu bifa yookaahuu halluu barreessuun kophatti qabaa jechuudha. Kanaas kophattiin godhee jaa kitaaba kana keessatti. Waziyaadatan fil faa'idati, ammallee dabaluudhaaf jecha, bu'aa dabaluudhaaf jecha, lil madaarisi, madrasoowwan akka waggaa irraa baratan bu'aan isaa hedduu dabaltuuf jechuudha. Waggaa madrasoowwan irraa baratan. Wal macaahidil qur'aaniyyati, macahadoonni qur'aanaatii fi markazoonni adda addaa kan qur'aanni itti baratamu akkanii fi agartee irraa baratee faayidaan dabaltuuf jecha maaniin godhe? Faqad arfaqtu, niin laaffise, bihi, isa kana, akka agartee bakka hunda walgahee manni barumsaatii fi markazni ilmii qur'aanaa keessa baratamu cuftinuu isa kana barsiisuu danda'uuf niin laaffise. Akkam godhee? Qursan mudmajan, bifa siidiitiin jechuu, bifa kaaseeta siidiitiiniin laaffisee tolchee jedha. Lilawxaatil kitaabi kaamilatan, siiduma kitaabaa, siiduma silaa agartee qopheesse kanaahu bifuma ammaa isin argu jirtan kanatti jechuudha. Bifa amma akka isin agartanii kanatti akka laaffatee kitaabni guutuu tahuudhaan lawxaan yookaan gabatee irratti mul'atu godheetiin baasee jira. Idaafatan, ammallee akkasumaa wajjin, ilaa suwarin mutaharrikatiin, gara dabaluudhaan wajjin, suuraalee sosossootu itti dabaluudhaan wajjin. Li'iidaahi ba'dil haqaa'iqi, ibsuudhaaf gaawwanniin san godhee fi garii sagaleelee, gariilee sagalee addaan baasuudhaafin san godhee jira. Wa ibraazil khafaayaa, mul'isuudhaaf immaas waan dhodhokatu, maa yajrii fi zawaayal fami, goojjoo afaan ilma namaa tana keessatti, dhooqa yookaan qaawwa afaan ilma namaa kana keessatti sagaleelee silaa dhodhokattu bifa fakkii sossootuu godhee mul'isuudhaaniin itti ide'ee jira. Kamirratti? Kan maanta nuti baratu jirru kun akkasitti hin qabu, kaaseeta irratti jira. Kan akkas godhe. عند نطق الحروف، garii qubeelee hoggaa dubbatu afaan keessatti silaa dhokattu jechuudha. Addaan baasuudhaafin fakkiidhaa fi akkuma san akka viidiyootti akka sossohuu godhee baasee jira kaaseta siidiitiin. يصلح هذا القرص، ni tola je, siidiin kun ni tola je yookaan siif dalaga jechuudha. للعرض، mul'isuudhaaf, على الحواسيب، kompiitaroowwan irrattii fi وأجهزة الإسقاط الجدارية، ajihizaa yookaan meeshaa gidaara irra maxxansanii ittiin waa nama agarsiisan jechuun iskiriina irratti waan nama agarsiisan meeshaa saniinillee akkanii fi agartee agarsiiftu laaffiseetitiin maxxansee kitaaba kana baasee jira. Waa'ee kitaaba kanaatirraahi dubbachuu jira jechuudha. Muqaddimaan kitaaba kanaa hin dhumne, ammallee muqaddimaan akkasumatti fuftetti jirti. Ammoo gabatee jalqabaa xumurreeti jirra. Gabatee itti aantuu fi waanii fi agartee gabatee itti aantu keessa jiru insha Allah darsii teenya biroo keessatti itti fufnu taha. Darsii teenya tanaa kanumaan xumuraa barreeffattanii insha Allah darsii itti aantu gaafachuu dandeessan. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خيرا. إخواني، isin maayikii illee cufaadha. Waggaa riikoordiidhaa xiqqishisaa akka riikoordiin kun sirriitti toluuf boodarra. Waan irra deebinee dhaggeeffannu. Hayyee, namni gaafii qabdan gaafachuu dandeettanii hoone.